Ghosting maal jechuudha? Ghosting jechuun cufuu jechuudha. Cufuu yoon isin jedhu immoo karraa miti. Karra osoo hin taane nama osoo waliin haasoftanii cufuu jechuudha. Teekstii isaan deebistanii fi bilbila isaan deebistanii fi namni tokko akkana isin godhu yeroo tokko isin cufuu osuma waliin haasoftanii haasaasaa gonkumaa ni dhaabaa jechuudha. Maal jedhama kun afaan Ingiliffaatiin? Ghost gochuu jedhama. Ghost. Fakkeenyaaf she ghosted me. She ghosted me. Isheen na cufte. Argitanii isheen na cufte osoo waliin haasoftanii amma osoo isheen teekstii kee deebisuu diddee osoo riipileesii gochuu diddee maal jechuu dandeessa jechuudha. She ghosted me. Isheen na cufteerti jechuu dandeessaa jechuudha. Fakkeenya tokkoffaan. Fakkeenyi lammaffaan immoo maalidhaa? Don't ghost me like that. Don't ghost me like that. Akkasitti nan cufin. Namni tokko riizinii malee akkanumaan nama cufaa miti. Akkasitti nan cufin. Don't ghost me like that. Don't ghost me like that. Jechuu dandeessaa jechuudha. Akkasitti jechuu dandeessa. Fakkeenyi sadaffaan immoo he ghosted me for no reason. He ghosted me for no reason. Inni sababa tokko malee yookaan lafaa ka'ee na cufee. He ghosted me for no reason. Inni lafaa ka'ee na cufee. Yoo irraa fayyadamtan follow, like, share gochuu keessan hin irraanfatinaa yaada isin barreessaa.